Duuba gaa afaan Arsii tana anuma raadiyoo keessa dalagu, ummanni Somaaleedhaa harfii isaaniitiif, afaan isaaniitiif qubee laatinii kaayuu jecha warra ogeessota biyya hundaa walitti qaban, akkasitti tolchan. Anis ka'eetin tolche laatiiniidhaan. Maaliif? Wanni sodaadhe afaan Amaaratiin, uummanni Oromoo afaan Amaaratiin bulchuu dadhabe. Ammas Soomaaleen hoggaa Harar qabanne itti, Baalee qabanne itti, Ginaffiin qabanne itti, Harar qabanne itti, yoo afaan kun achi dhaqan ammas afaan bira seenuu deemna. Lakki, dafeetin afaan kana achi geessa, akka uummanni keenya afaan keenya kana jecha je'eetan mangistii Somaaleerrallee barbaadee akkasitti naaf xabba'anii ol faca'e gara Baaleetii fi gara Hararii fi kan furaa afaan Oromoo jecha. Akkasittiin afaan kana jala deemee, baatii takka deemee, kopheen irra dhumtee, edaa namtichi waziirri raadiyoodhaa Amriikaa dhaqee karaa wanni Feetnaam Shamaaliyyaan akkanatti karaa kana deebi, hanga kana hundaan achi kun dhaqee ta'a. Intalti takka achi buteessiti, afaan Somaaleen beeku, isiin afaan Arabaan beektu, waliin duunneetuma dhaqeetuma deebi'a. Guyyaa irraa kopheen irra dhumtee boodanii dhufe namichi. Maaliif waan shayxaana tana maaliif kararra teessiftanii? Waan waxanaatiif hin deema, maaliif na sitti seenuu na dhoowwuti? Beekee hoflee, abbas maal wanni ati feetu maali? Waan katabee qaba, ammas afaanin inni je'eeni akkasittiin afaan keenya kana seensise. Wanni raadiyoon Moqdishoo achirraa dawlan Itoophiyaa gaafa san maal jettee, dubbii Sheekh Rashaad ol dubbatu kana, taariika fi aadaa fi kana dubbadhaa beekta. Maalin jedha? Yaa ilmaan Oromoo, dubbii ta'uu dhagaya, maqaa fi afaanin harka tokko tayaa, namni afaan keetii inni shanyii teetii, qoqqotteen gaafatiin maali gosti teeti, yoo xiqqaa fi guddaan yoo isin wal taatan baraa nam tokkollee isin duran bayuu, dhiirummaa teessanis haa dhagahu, waa takka haa beekuu, bakka hundaa namuu kan Oromoo miidhu numa miidha namuu jedhee. Oromoon guddina nama hundee qabu, nama hedduminaaf dachii guddoo qabu, ka isaan guddisuu biratti guddata, ka isaan xiqqeessuu biratti rakkata jedhee, kana akkasitti afaan kana Oromoo kanaan wanni jedha. Ala kulli haal, afaan kunni seenee, dawlaan Itiyoophiyaatis gannat ittisuu jecha raadiyoo Harar bante, meeshaa kiinii irraa fiddee har itti fe'anii fidan jedhu, nama naa odeesse. Har itti meeshaa raadiyoo fidanii Hararii banan, ganna dhoowwu jecha, afaanuma kiyya kana gad deebisuu jecha. Laakiin gaafa hin argamnee fi uummanni sheekotii gurguddoodhaan dubbadhaa jedhaniin, waan isin sheekotii miti, isin Sheekh Rashaaduroo kana dubbataa, isin taariika dubbata, aadaa dubbata, maal isin dubbadhaa gad deebisanuu ittisaa jennaan, inni waan ayniin isaa, waan qalbiin isaa jettu dubbata, nuti immoo waan akkasii waan qalbiin dubbannu sun hin qabnu jedhaniin, qalbii teenyan waan qalbii teenyan dubbannu sun hin qabnu jedhaniin. Akkasitti gaa amma hunoo afaan kun guddatee.